إخوة الإسلام، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Akkuma mata dureen jiru sanii arraan tana namuu bilisummaa je'eetuma arguu jira. Bilisummaan tun maali dhiiroo? Wanni irraa dubbannu bilisummaa hoggaa siin jedhan tun maali isiin? Islaminaa keessatti bilisummaan tun maali? Wallaahi, amantii biraa keessa yoo fiigaa oolte bilisummaan akka amantii Islaamaa keessa jirtu hin jirtu. Namni amantii Islaamaa keessatti mirga qaba. Bilisummaa qaba. Akkami qaba dhiiroo? Amantii keessatti illee waan fedhe filachuuf namni mirga qaba. Laal laal laal. Rabbal Aalamiinaan akka ijoo hoggaa dubbatu Quraanaan: وقل الحق من ربكم jiin yaa Muhammadow. Laal laal laal, eenyuun? Ummata gaafila kana, warra diin Islaamaa irraa dagame, ka diin quban qabne kanaan akka jettuun: aboo, wanni isinittiin dhufe haqa, dhugaadha, diin Islaamaati, Rabbii keessan irraa isinittiin dhufe. Namni fedhe isinirraa haa dhugoomsu, namni fedhe isinirraa haa didu, haa dhugoomsu dhabu, namu waan fedhe haa dalagu, lubbuma isaan miidha malee waan miidhuu hin qabu jechuudha. من أراد, akkana dubbiin, ومن أراد, laal laal laal, ka fedhe haa amanu, haa dhugoomsu, amantii Islaamaa tana qabatee haa jala deemu, ka fedhe isaa didu. Ka amanee galanni isaa jannata, ka dide hoo manni isaa ibiddi jechuudha. Mirga qaba moo mirga hin qabu? Mirga qaba jechuudha. Maaliif? Tanaaf Rabbal Aalamiinaan ammaas aayata biraa keessatti dubbatee akki jee, amma uummanni dirqamaan amantii tana seenaan jaani, aqiidaa tana dirqiin qabachuu qabda wii. Amma uummanni Abaashiin faan hin jaani, biyya keessatti dirqumaan waan nuti irra jirru kana, amantiin teenya tana malee ta biraa hin taatu wii, tanuma qabachuu qabdanii hin jaan. Ni jaan moo hin jaan? Ni jaan jii qaabo. Rabbiin akki jiru Quraanaan dubbatee takki jee: ولو شاء ربك, aboo, osoo Rabbiin kee fedhe, Muhammadow, tanaaf hin yaaddoon abbaay. Namni maaliif amantii takka hin qabanne jettee hin iraarin. Namni maaliif amantii diin kanarratti walitti hin qabanne hin yaaddawin. ولو شاء ربك, Rabbiin kee osoo fedhe ilma namaa kana silaa ni godha isaan كلهم, isaan hunda jamaa tokko godha. Akkamitti? Diin tokko irratti isaan wali qaba, sun diin Islaamaati. ولكنه, haa jennu garuu, سبحانه, Rabbiin ol ta'e kuni ولكن, haa jennu, سبحانه ولو شاء ذلك, osoo fedhe amantii takka irratti isaa wali qaba, amantii Islaamaa irratti. Garuu hin feene malee, لم يشأ ذلك, amantii takka irratti nama kana wali qabu hin feene Rabbiin. Tanaaf فلا يزال الناس, ilmi namaan deemu jechuu bara, ولا يزالون مختلفين jechuu, wal dhabiinsa irraan deemanii. Suni hikmaa waan Rabbiin fedhe jechuu. Hikmaa tuni murtii waan Rabbiin fedhe. Ka fedhees asiin kiristinnaa, amantii kiristaanaa oofata, kaanis waaqeeffataadha taha, kaanis waan fedhe. Amantiin Islaamaa akkanatti nama hunda mirga kenniteef. Dirqamaan amantii Islaamaa seeni jaanii hin jirtu. Akka immoo uummanni gariin amma dirqamaan amantummaan teenya qofa deemuu qabdi wii, eessi jirti wanni kana? Mirga qaba namni, bilisummaa qaba jechuu, mirga qabaa, namuu waan fedhe filachuu qaba. Garuu akhiratti nama amantii fedheen eenyutu irra wali qaba? إلا من رحم ربك jee Rabbiin ayatitti aanu sanitti. إلا من رحم ربك jechuun nama Rabbiin rahmata godhee fi isaan fedhe, nama Rabbiin isaan fedhe, nama Rabbiin khayrii isaan fedhe, nama isatti amanu godha, nama karaa kana qabatu godha jechuu. Akka silaa dubbiin. طيب، طيب, obboleeyyan kiyya, tanaaf wanni takka tan nuu galuu qabdu, namni gariin ammaan tana wanni ilaaluu qabnu amantii Islaamaa tana keessatti gaafa silaa Muhammad صلى الله عليه وسلم dura jihaada eegalu waa sadii qofaan eegale. Waa sadeen inni eegale maaliin beeytanii? Ummanni Yahudaa jira, Kiristaanaa jira, warra gartee ibidda gabbaruu jira, Majuusaa jechuu, ummata Fursii kana, Iiraan kanaa jira jechuu. Ummanni kunis ni jira, amantii Islaamaati beekadhu. Yeroo dura dhufan maal godhan? Waa sadii kannaniif, waa sadiitti isaan yaaman. Takka Islaamoo, hin Islaamoo yoo jette gibira kafaluu. Gibira hin kafalu yoo jette seeyfii, lola jechuu. Mircaa kannaniif. Dirqamni gibira yoo kafale beeta kiristaan isaa dhaqeeti kiristaana ta'us ibaadaa isaa godhata. Akkana turte amantiin dura. Maaliif minbara irra baatee waan akkana haasotaa ni jirtu? Amantiin islaamaa tana turte jechuudha. أفأنت تكره الناس ولو شاء ربك لآمن من في الأرض كلهم جميعا. أكن لا ولو شاء ربك أصو ربين فدي هي بر محمد جا ربيني أصو ربين كفر تاتي ولو شاء ربك ربين كي كفر أصو تاتي لآمن من في الأرض كلهم. لم ندجير رجل هون دينوني آمن سلا أمنتي إسلاما كبتيت دينو مزيدة تقول صلاة أمنتي براتك اللي نجرتو ججو ولو شاء ربك osoo rabbi ka fedhu taate hin feene garuu rabbiin. أفأنت تكره الناس حتى يكونوا مؤمنين. Nama dirquun hin jirtu. Hamma amananitti dirqamaan amansiisii لا إكراه في الدين hin jirtu jechuudha. Tanaaf mee dhaggeeffadhaa waan islaamni irra ture. Seenaa takkaan isinii hima mee sirritti na hordofaa. Qissaa reefu nashiidaa reefu dhaggeeffattan sani gariin namaa nashiidaa nu dhageessee yeroo nurraa fixee jee qaara qabu jira. Abbaayee nashiidaa san sirrii yoo dhaggeeffatte waan isiin si garsiiftu keessaa fudhadhu. Bu'aa irraa buufadhu. Faayidaa qabdi. Waan isiin sammuu ta'e keessatti dhaggeeffadhu irraa bu'aa buufadhu. Nageen aariin kasaaraa kasaarte ni qabdaa? Hin qabdu. Akkas ilaal. Barakallahu fiikum. An Anas ibn Malik irraa odeeffame akkana jaan. Akkam jaanas kun? Kunnaa ni taane gaaf takka. Eenyu bira turre? Amiira mu'minaa bira turre jeboo Umar bin Khattaab kana gaafanni biyya bulchuun isa bira turee je. إذ جاء رجل من أهل مصر gurbaa tokko qibxii ka amantiin isaa kiristaanaa santu biyya Masrii irraa fiigaa dhufe boo. Yeroo biyya Masrii irraa fiigaa dhufu achirraa fiigaa dhufeeti himannaaf dhufe. Sittiin maganfadha. Bootaan tun bootaatti nama maganfatanii ji'ee itti maganfatee Umaritti himannaa dhiyeesse. Yaa amiira al-mu'miniin. قال وما لك بو مال مال تاتي مال تسمدتي جتشوداني عمر ابو مال تسمدتي مال تاتي قمصري راقاتي تي مدينه رفتي دچين انكم تكدف غوراني بيت ور بيا ربا جرتن خن سنجرسني بيتن جچور. بارك الله فيكم. فقال يا امير المؤمنين يا امير المؤمنين جين ونين دفيف عمرو بن عاص قمصري جبسي مصري بنسن خبيه مصري بولچسن إساتو dorgommii faradoodhaa godhee jeen gaaf takka fardi akka wal dorgomu jechuun fardi godhee jiboo waan bilisummaa irraa asoo jira beekadha mirga namummaa irraa asoo jira yeroo faradoo godhu akka faradoo wal dorgomtu godhe jee duuba farda qiyyaatu farda mucaasaa kana dura dabree jee fardi qiyya dura fiigeeti anaatu farda qiyyaatu ka mucaa isaa dura dabree jee kana mucaan isaa na qabee xiilaadhaan أنا ابن الأكرمين جينا شافك أجي بون عن المابلو وبلوتي عمرو بن عاص فلان بن فلان جاني نمني تقدمت دادت وبرني جرا نمني كزيتي أكس جينا شافك أجي جيبو أينيو تشافك خابان بيقول شو كنا بر نمني نمر جرو جت أرمانا كجان نمني نمر جرو أكتي سمي ديود أبي خرق اللينسات دي مس تدوفا جان أكيد اللينسي ست أجافي دوف نمني جوا كسر أبي خني مو Abbaatu biyya bulchaa biree Masrii tana bulcha. Masrii tana waan bulchuuf kana qabee cafaqe maana dura dabarta jechuudhaan. Akkamitti huyi? Laal. Akkamitti na dura dabarta? Cafaqe boo. Ni tume jechuu dhufee himate akkana na tumee jeen. Jennaan Umar maal jeen? Ati kiristaana baga si tume jeeni laa hin jenneen. Ati amantii islaamaan qabdu baga cafaqamte laa hin jenne. Akkam jeen? Taa'ee jeen. Ammoo raqaa katabee erge boo. Way amiira jee Amr jeetu maquma isaatiin barreessi. Amma daddaffitti mucaa kee fiddee dhufu qabda jeen boo. Masriirra. Umar bin Khattaab jechuun safaata seetan kan amma shi'aan akkana arrabsitee maarree janiin kana haqaan biyya bulchuu ture islaamni kana ture jechuudha. Yeroo inni mucaasaa Muhammad fudhatee dhufu hoggaa dhufe ka kiristaanaa kanaan qibxii kanaan boo ka'i jeen hoo xiila kanaan si tumee mi'ee cafaqe hanqanni si dheessan cafaquudha. Qaceellotti hanqanni dheessan yeroo inni cafaqee abbaadhaas moluu qaba moluu isaa tana keessatti gadi lakkisi jeen. Ani lakkii jeen kana dheerraa kafaladhe kanarraa waan hin ajaa qabuun qabuu jeen. Jennaani mootummaa abbaa isaatiin si tumeeti. Dhayi jeen jechuu isaas. Mee gartee islaamni kana ture jechuu. Islaamni bilisummaa uummanni islaamaa bilisummaan qabu maarra jettanii islaamni kana mirga namaa eeguu ture. Islaama keessa jirtii mirga namaa eeguun mee kijiba kun amantii feete keessaa fida dimokiraatii jechaadha nama hidhatti diinuma yoo dubbattee hidhamaan jirtu namni ooyirumatee ooltee nagaan galtu. Gurgurattee ooyiruutee dalagattee manatti hin galtu halkan mana kee keessatti haasa'uu hin dandeessu ala jalaas dhaggeeffatanii waan akkana haasoyti. Hidhaa seente gaaf takka biyyuma teenya keessatti ganduma silaa baadiyyaa keessa reediyoon Ameerikaa kana dhaggeeffataniinsa turaa beekadhu. Reediyoonni oduu himaa oduma san dhaggeeffatan reediyoon afaan Oromoo kana ganama maa dhufanii hidhaan geessin boo maali ede reediyoon dhaggeeffattan hidhaman. Eessa jirti? Amantii Islaamaa mirgi kana ture. Mirga qaba namni. Bilisummaa qaba. Bilisummaa jechuun tana. Tayyib bilisu akkanatti haqarraa fuudheef jechuudha. Aboo kana mana dheedheeti. Khalaas jeen. Kanarraa kana tume irraa kafaladhee jeen jibo. Akkasitti irraa kafalate jechuudha. Tayyib obboleen keenya. Oo akkam jeen du'a Umar bin Khattaab. Amiiraan eenyuun Amr bin Aasin akki jeen. Boo Amri jeen. Jennaan. Mataa istacbadtum annaas. Booyoom nama gabruunfachuu seentan isin. Waqad waladathum ummahaatuhum ahraara. Bar bilisummaan haati isaanii bilisaa isaan deeyse. Akkam yoom nama gabroonfachuu eegaltanii kan haati isaanii bilisummaa isaanii qabu isaan deeyse. Akkamitti nama gabroonfachuun eessaa dhufte wi? Hin jirtu mirga qaba namni akkana laal. Amantii teenya keessatti mirgi kana. Horriyyaa jechuun maali? Bilisummaa jechuun maali? Horriyyaan namuu waan namuu hundinuu barbaadu bilisummaa jechuun. Namni bilisummaa hin feene numan jiru. Namni bilisummaa hin feene numan jiru. Kan namni lamarratti wal hin dhabne jechuun namoota kan bilisummaa barbaadu. Xayyimaa hiyya isiin. Bilisummaa jechuun midhaan bilchaataa firii namaaf hin kennitu. Namni bilisummaan harkatu oggaa akkam malee laal. Bilisummaan tuni yeroon isiin gartee midhaan siif kennitu midhaan haqiiqaa midhaan dhugaadha yeroo namni bilisummaa harkate jechuun kan midhaan dhugaa namni harkatee firii bareedduu irraa nyaatu bilisummaa jechuun sani. Bilisummaa jechuun tana jeboo. Yeroo gartee bilisummaa jechuun waan namni reediyoon bareeddu gartee waan bareedaa midhaan bareedaa irraa harkattu maa hiyyeessiin. Yeroo dhugaadhaan bilisummaan biyya dhugaan bilisummaan keessa jirtu namni midhaan san midhaan mi'aawaa irraa nyaataa. Biyya dhugaan bilisummaan jirtu sun akkami dhiiroo. Bimaa laa yata'aaradu ma'a addiin. Bilisummaa hoggaa jenne nuti waan diiniinis wal hin tuyne. Awwal akhlaaq amalaanis waan wal hin tuyne. Amala raziilaa waan takka kana hin jirtu jechuudha. Bilisummaan diin keessa jirtu tana. Aw qawaaniina dawla qawaaniina tokko kan mootummaan kaayyatteenis wal hin tuyne. Bilisummaan qabayyattee bar qawaaniina takka waan namni kaayyatee jiru takka irratti tarkaanfachuu hin qabdu. Mirga qabda moo kam? Ooyiruu ta'ee waan feete dalagattee galta mana keetti bobbaata ooyiruu teetti bobbaata masjida kee dheeytee waan feete haasoyta kana hunda mirga qabda. Kanaan ammoo waan mootummaan kaayyatetti chirra yoo deemte dubbii biraati kanarra deemuus hin qabdu. Huquuqul aakhariin haqa namaatis dhiibuu hin qabdu. Bilisummaan qabattee mirga namaa dhiibuunis hin ta'u. Mirga namaatis dhiibuun hin ta'u. Wa hurriyyatiin bilisummaa namaatis dhiibuun hin taatu. Akkuma ati bilisummaa qabdutti namninis bilisummaa qaba. Bilisummaa namaatis dhiibuu hin qabdu. Ta'e qofa if qofa bilisummaa harkachuu qofa yaadin. Namninis bilisummaa namaatis dhiibuu hin qabdu jenna. Waqiila akki jaame hurriyyaan bilisummaan teetuni tan ta'e heessu tabda'ul hurriyyatul aakhariin. Bakka bilisummaan namaa biraa eegaltutti dhaabbattii jenna. Atis akkuma bilisummaa qabdutti inninis bilisummaa qaba, anis bilisummaan qaba, kunis bilisummaa qaba jechuu. Namu wal qixa jechuu bari beekadhu. Namni wal qixa. Namni kun ammaas nama isaan gubbaa ka bulchuu jira. Haqaan jechuu bakka tana beekadhu gaa. Akka gartee Ashamat bulchuu ture san kan beektanii mootii biyya Itoophiyaadhaa sun. Mootii dur biyya teenya bulchuu ture san Allahu Akbar mootii akkasii Rabbi haa fidu. Mootiin akkasii immoo addunyaa keessanii hin jiru biyya tam jira yoo jettan hin jiru. Barbaadaa ooltullee hin agartu. Mootii haqaa jechuu ka haqaan bulchu. Bilisummaan tuni falaa ta'anii bilisummaa jechuun hurriyyat irraa imaa yadhabu ilayhi ba'du nnaas. Yaada keefaa kana faa miti. Akkami kun? Bilisummaa jechuun aqiidaa namaa arrabsuudhaa miti. Waan namni qabatee deemu amantii namaa tuquudhaa miti. Amantii kanaa tuquu hin qabdu. Sunis amantii sanii tuquu hin qabu. Gurraachaa, diimaadhaa, adii wal qixa namni. Amantii kanaan tuyxu. Fedhu waaqeeffataa ta'a, fedhu kiristaana ta'a, fedhu islaama ta'a, fedhu yahudaa ta'a, fedhu waan fedhe ta'a. Amantii namaa tuquun hin ta'u. Bilisummaadha kun. Namuu waan amantii gabbaru san ifiif oofachuu danda'a. Mirga qaba jechuudha. Amantii islaamaa keessatti tana jechuudha. Mirga qaba. Tayyib sun akkami jennaan gariin namaa kana arrabsu, amantii kanaa tuqu, kana tuqaan, kan akkana hin jirtu wanni kanaa. Horriyya jechuun bilisummaa jechuun maahiya. Bilisummaan silaa barbaachisu. Namni silaa bulchu san haqaan biyya bulchuu walaa ta'ani al-hurriyya tata'addi ala thawaabiti diin. Diin lafa jiru tokko irratti dabruu, wasanaa dabruu miti. Tayyib eegas yoo shari'aa jirtu qaala ta'aalaa shari'aa rabbii irratti suusanaa ba'uudhaa miti. Tuquun hin taatu. Waman adallu mimman ittabaa hawaa. Irra jallaan gadi galoo namni jallaadhaa ni jira. Namni amantii tokkollee hin qabne kanuma fedhii lubbuu jala deemu. Bighayri hudan min Allah. Karaan inni deemu karaa jallinaa, karaa rabbiin irra kaa'e alatti jechuudha. Namni kanarra jallaadhaa ni jira je rabbiin hin jiru jechuudha. Maaliif? Tanaaf rabbiin san dura dubbateeti eenyu dubbate? Ayatatti aansu duratti kije فإن لم يستجيبوا لك yoo quraanaa fi hadiisa kana sirraa waan ati itti himtu fudhachuu baatan, hujjaa tana yoo fudhachuu baatan, yoo haqaanis sitti dhufu baatan, beeki isaan fedhii nafsee jala deemanii jeen jechuun. Warri fedhii nafsee jala deemu kan nafseen olii gad ooftu namni isaanirra jallaadhaa ni jiraayii. Karaa haqaarra kan jirre, karaa rabbiirra hin jirre, nama akkasii rabbiin hin qunnamsiisu jechuu zaalimarraa suni. Tayyib nama akkasii rabbiin hin qajeelchu jechuu barbaadeeti. Xabii'at alhaalii yoo laalte wanni islaminaan bilisummaa tana keessatti islaminaa keessatti jirtu daabixaa fi waan qabdu qabdi islaminaa tana keessatti bilisummaan fawdaa waan fiduu miti. Bilisummaa hoggaa jaan dukkaana namaa cabsitee waan feete fudhattee fawdaa biyya takka keessatti waa fiduudhaa miti. Kasilaa fedhii nafsee jala deemtee wahuma feeteen ka feete balleessitee mana feete diigdee ka feete siitee ka feetes akka feete gootuu miti. Bilisummaa jechuun dimokiraatii wanni jaan tanaa miti. Dimokiraatii jechuun maali? Allaa tu'addi hurriyyata al-fard. Bilisummaan nam tokkoo ta jamaadhaa haddaduu dhabu. Ani bilisummaan qaba jettee murna tokko ka taa'u balleessuu dhabu waan san jechuu. Irraa if eeguun tahdii salaamati nizaam al-aam. Waan namni guddaadha waan nama hedduu balleessuu dhabu. Namni tokkummaan tana karaa haqaarraan jira jee waan gartee qabeenya nama hedduudhaa tokko balleessuu kun bilisummaan qaba ka jiru hin jirtu wanni akkasiitis. Tayyib baa allaa tafuuta huquuqan haqa tokko dabarsuu dhabummaas aadama minhaa bidhaalik haqa namaa dabarsuu dhabu namaafis haqa kannu qiimaa haqa saniitis beeku jaa allaa tuaddi hurriyyatu ila lidiraar bihurriyyati alaakhariin. Bilisummaan ati islaaniin qaba jettu kuni rakkoo namarra fiduu dhabuudha nama biraatirra jechuudha. Awwalan hurriyyatu shakhsii waan ja'an takkaa jira bilisummaa nam tokkoo wadhaalika bi'adami al-i'tidaa alayha. Bilisummaa namni tokko akka itti qabu saniin isinii ibsa. Namni akka itti bilisummaa qabu. Qaala ta'aalaa bilisummaa qabaachuu keessatti rabbiinis dubbatee akkana ja'a. Akkam ja'a aayata gartee suuraa tam keessatti inshaallah suuratul maa'idaa haaya suuratul maa'idaa keessatti dubbatee rabbiin akkana jedhu min ajli dhaalika katabna ala bani Israa'iil بسبب جناية القتل يجو سببا gartee namni duraan Aadam ilmoosa obboleeyyan Aadam wal ajjeesanii ilmaan Aadam jechuu kiyya dhiifama. Ilmaan Aadam wal ajjeesan san booda rabbiin bani Israa'el kanarratti barreessinee dabarsineeti jirraa je. Bani Israa'el kanaaf ibsa goonee jira je. Annahu man qatala nafsan namni lubbuu takka ajjeese nama hundaaf rabbiin bayaana goonee jira je. Kanuma nama ajjeesuun tun hin jirtu. Namni lubbuu takka ajjeese bighayri sabab sababa tokkoon malatti qisaasaan malatti nama ajjeese ajjeesuun alatti yookaan nama dachii balleeyse ta'uun alatti kadachiis hin balleeysin haqa tokkoon malatti min noo'i anwaa alfasaad waan takka kan qabne shirkii kawan gartee qatlii shirkii fi muhaarabaa nama gartee biyya balleeyse namaan lolu osoo san hin ta'in namni nama tokko ajjeese akka nama aalama guutuu ajjeeseeti. Akka nama aalama guutuu ajjeeseeti. Allahu akbar. Nama tokko ajjeeftee barati. Namni sun badii miskiina badiin balleeysin. Wanta kan dalayne nama tokko yoo ajjeefte akka nama aalama guutuu ajjeefteeti. Kan namni san dachiin balleeysin, badiin dalagin, nama dachiin balleeysine, ka naman saamne, ka bilisummaa namaatti hin roorrifne, laal laal laal, ka gartee namaan ajjeesin. Qisaasaa jecha yoo namni nama ajjeesin ni ajjeefama, sun beekamaadha. Yookaan nama dachii keessa balleeysu, badii ka dalagu, fasaada ni beeytan. طيب, akkasumatti aansee Rabbiin ammaas qixaaxa guddaa qaba jechuun namni kun ka dachii balleessini beeytan silaa wayi. ومن أحياها، من أحيا فكأنما أحيا الناس جميعا. Namni nafsee takka jiraachisees akka nama aalama guutuu jiraachiseeti. Lubbuu takka ajjeesuu irraa dhoorkee ka isiin ajjeesiin namni jiraachise, bilisummaa kanneefi akka isiin jiraattu namni godhe, akka nama aalama guutuu jiraachiseeti. Lubbuu takka jechuudha. Akkana laala amantii Islaamaa keessatti. ومن أحياها فكأنما أحيا الناس جميعا. Akkana kunoo, namni lubbuu takka ajjeese akka nama aalama guutuu fixeeti. Namni immoo lubbuu takka jiraachise akka nama hunda jiraachiseeti. ولقد جاءتهم رسلنا بالبينات. Shari'aan hundinuu haqaan dhufte. Wanni shari'aan dhufteef kana jechuudha. Shari'aan ala nama ajjeesu, kafeete qalu, kafeete saamu, kafeete hin jirtu shari'aa Islaamaa keessatti. طيب، ثم إن كثيرا منهم بعد ذلك في الأرض لمسرفون. أكنمان خوان كانت تهمنيت من مجر جربين، أكنمان الرهدون إساني دجيب اللي ساجرني. طيب، ثانيا، لما فانت أمين ذات بضمان، ضمان وبيك أباتشو كما نمني سلامة الفرد. نمني تكون نجيان جرات وبيك أباتشو كما لبو ساخي ستيس، نمني بيا ساخي وبيك أباتشو كما ضمانا أباتشو كما نجيان جراتشو كما lubbuu isaa keessatti nagee qabaachuu, waa irdii naamusa isaa keessatti, dubartii isaa namni gudeeduu fi gartee chiifi chobbileettii fi maarree godhuun hin jirtu, nagee qabaachuu qaba. Wamaalihii, qabeenya isaa keessattis qabeenyiin isin saamamuun dhoorkaadha, hin jirtu. Kana namni bilisummaa jechuun akkana. Bilisummaa jechuun amantii Islaamaa keessatti qabeenyi keetu qomuu dhabuu, naamusni keetu qomuu dhabuu, haati mana keetii yookaan gartee obboleettiin yookaan intalti kanatti soroorrifamuu dhabuudha. Bilisummaadha kun, bilisummaa irraa jechuudha. Na mirgi kee eegamuu jechuun kana. Dimokiraatii wanni jedhan akkana jechuudha. Mirgi kee si eegamee bakka feetes deemuu naman tuytu, atis mirga namaatis hin tuytu, mirgi keetis akkanatti eegamuu qaba. Mirgi keetis eegamuu qaba. Atis mirga namaan tuytu. Namninis mirga kee hin tuqu. Akkana laala. Mirgi namaa tokko eegamuun qabeenyi kee ooyiruu dhugaa dalagachaa oolte, warra ooyiruu qabu yoo ta'es sumaatu fedhii teetiin gurgurata, sumaatu irraa nyaata, mana keetitti dhugaa galtees waan feete dubbatta, mirga qabda jechuudha. Mirga qabda. طيب, yoo dukkaana qabaattees dukkaana keessan akka feete gurguratta, meeshaas bakka feetee fidattee dalagatta, mirga qabda. Sammuun teetis nagee qabdi. Man ati naamusa kee namni si tuqu hin jiru, maqaa namni si xureessu hin jiru, namni si xiqqeessu hin jiru, mirga qabda jechuudha. Booyi isaa deemte, booti warra isaati, abooti manuma keetitti mirga dhabuun hin jirtu jechuudha. Waan akkanaa fidi, waan fedhan sirraa nyaachuu, abbaan fedhe kan hin jirtu amantii Islaamaa keessatti. Dhaggeeffadhaa gaatti dhufti. Sun eenyu? عن أبي سعيد irraa odeeffame jeeboo hayye hayye. قال رسول الله صلى الله عليه وسلم، أبو ergamaan Rabbii kana jaaniin في حجة الوداع، حجة الوداع, hajjii maayyiidha. Rasuulli صلى الله عليه وسلم san boodan goone hajjii takkuma godhe, hajjiidha mana san keessatti kije akki jeeboo. ألا, dhagee aboo jeen, mee dhagee amantii Islaamaa tana. Hay, ammaas deebitee warri kana nama boombiidhaan fixaa jiru kunuu Islaamaa miti naan jechuun keen oolu. Kuni warra mutaxarrifa jedhaniin. Kan amantii Islaamaa irraa humaa quban qabne, uummata wallaalaa. Kan jannata feena jedhanii akka nama qulfii qabu kiristaanaa fi kaanas hin jirtu amantiin Islaamaa, kiristaanaas tuqu isiin hin jettu. Waaqeffataa haa ta'u, Yahudaa haa ta'u, hin jirtu nama si tuqe malee nama tuquun amantiin Islaamaa kanatti hin ajajju. Dhaggeeffadhaa mee, waliin itti fufna. عن أبي سعيد irraa odeeffame bo. قال رسول الله صلى الله عليه وسلم, ergamaan Rabbii kana jaajee bo حجة الوداع keessatti. ألا, dhagayaa yaa ummata jeen jebo, ألا, dhagayaa yaa ummata jee. إن أحرم الأيام يومكم هذا. Guyyaan kabajaa qabu guyyaa keessan kana arraan tana kunu. ألا, ammas dhagayaa, وإن أحرم الشهور, guyyaan baatiin kabajaa qabdus baatii tana jeeboo, baatii isin keessa jirtan tana, baatii hajjii san baana. ألا, dhagayaadha, وإن أحرم البلاد بلادكم هذا, بلدكم هذا. Biitti kabajaa qabdus Makka kunoo. Biyya tana jeen je. Alaa booda gayaa jeen je. Wa inna dimaa'akum dhiini keeysaniis wa amwaalakum qabeenyi keeysaniis عليكم حرام إسن الرتي حرام كحرمة يومكم هذا. أكا خبجان قياكم قبوتي خبجا قبا. أكا قياكم خبجا قبوتي ديني خيسانيس خبجا قبا. هنتو ديغا كنا ديغا نما غنقون جرتو شريعة خيسا. ديني خيسانيس خبجا قبا جيمبو حرام جچو. ديغا غنقون حرام خبجا قبا جچو. كحرمة يومكم هذا في شهركم هذا. أكما غرتي باتي تنا خبجن أكما كخبجتنتي ديني نماتيس خبجا قبا ماليني نماتيس خبجا قبا أجيني جيبو ماليني خيسانيس خبجا قبا نمني سن رانيا چون جرومنان كحرمتكم رمت دبين يومكم في شهركم هذا في بلدكم هذا. ألا هل بلغت بوغي متي سنتي إيه جانين. اللهم فشهد يجو أكنا منتي إسلاما خنو amantiin islaamaa hoggaa isin hin jedhan islaamni kana hin jirtu. Islaama keessatti qabeenyi keessa isin tuqamu warra maqaa islaamaa qabu kanaatu dachii balleeyse malee islaminaan irraa bari'a ummata kanaarraa. Dhiiga gannaquun haraami, qabeenya namaa saamuun haraami, nama naamusa namaa xureessu maqaa namaa xureessuun haraami. Shari'aa islaamatti namni kabaja qaba jechuu bilisummaa qaba jechuu bilisummaa qaba bakka fedhe deemuu danda'a. Akka fedhe ta'uu danda'a biyya isaa keessatti keessaafuu. Tayyib hayyee tanaaf rabbiin mee akkana ومن هنا asirraa hoggaa fudhanne waan laaluu qabnu takkaatu jira. Tanaaf islaminaan tun jabeessitee dhoorkitee jirti. Akkam badiin dirree baasanii dalaguun haraam ta'uu osoo keessaafuu hoggaa dalaganii suma haraami dirree baasuun dhoorkaa ta'uu jechuu barbaadeeti. Sun akkami والعمل على إشاعة الفاحشة زنا nama keessa facaasanii dirree baanii zinaa godhu farshoo bakka fedhanii dhuguu akka fedhan mirga namaa dhiibuu jaama kun mirga namaa dhiibuu jaama kuni dhoorkamaadha. Shari'aan waan akkanaan eeyyamtu bilisummaan qaba jettee bakka feetetti mirga namaa dhiibuu hin qabdu. Zinaa godhu farshoo dhugu waan feete dalagu. Tayyib namni tokko yoo dogongoree badii dalagee hoo waan isarra jirus itti fufna jechuudha. لأن ذلك قوله تعالى تعدي مال جامجي أما فكينياف نما tokko kan nagayaan taa'u alatti zinaa gootu nama badii biratti haasota faahisha waan taate suni wanni ilaalchisu bilisummaa namaatti wasanaa bahuudha jan. Ani bilisummaan qabaa jetti mana kee keessa bilisummaa qabda abbaayee ala gabbaatee bilisummaan qabaan hin jirtu. Biyya namni waliin qaba sii galtee biyya namni waliin qaba ani bilisummaan qaba waan hin fedhen dalagan jirtu inni akkasii mana kee keessatti meelaa shari'aan islaamaa tun mana kee keessa bilisummaa qabdaan fedhe dalagi ala gabbaatee bilisummaan qaba jettee badiidhaan sagaggaalummaadhaan biyya balleessuun shari'aa keessatti dhoorkaadha. Jidduu namaa balleessuun ammaas tanaaf rabbii inni alladhiina warri gartee jaalatu yuhibbuun an tashii alfaahishaan zinaa nama keessa facaasu kafanan sagaggaalummaa balagummaa waan hin taane nama keessa facaasu fedhu kuni warri waan akkanaa dalaguu fedhu xiqqeenyaatu isaaniif jira addunyaa keessatti akhirattis azaaba laaleessaatu isaaniif jira jeeboo. Wallahu ya'lamu rabbiin ni beeka وأنتم لا تعلمون isin hin beeytan jechuudha. Akkana laa. عن سالم بن عبد الله قال akkana jeeboo سالم كان odeeffame سمعت أبا هريرة دقيجي سمعت رسول صلى الله عليه وسلم يقول خجون دقي أبا هريرة كان رسولا دقيجي يقول كل أمة معافى ummanni kiyya hundinuu rabbiin dhiifama isaaniif godhaadhaa jee isaaniif irra dabraadha fayyaa qabaachuudha jechuudha. Mu'aafaa jechuun aafiyaan takka hin jaani isaaniif dhiifama godhuudha irra dabroodha jechuudha. Illa almujaahiriin warra gartee badii dirree baasee dalagu malee sun akkamitti dirree baasa suni gurbaa ta'uu dubartii ta'uu halkan badii dalaganii dogongora halkan keessatti yeroo halkan keessa dogongoree kana summa yusbihu ni bariisifata waqad satarahu Allah haala rabbiin isarra sattaree jiru namni isan agarre. Kana gabbee ganama boo abalu bareeda jaartii abaluuti wajjin bulee bara intala abaluuti wajjin bulee bar gurbaan abalu wajjin bulee isiinis bar boo waan akkanaatiin dalagee laal warra kanaa kanan araaramuufii jee gartee mee shari'aan akka dhoorkite gartee waan dalayte san himuu akka dhoorkite gartee maaliif rabbiin si sattaree jidduu keetiif jidduu rabbii keetiif toobadhu jechuuf dubbiin dhumte gabbaatee eda kanaan bule boo akkanarraan dalagaa bule. Kunis shari'aa keessatti dhoorkaadha. Isinii galtee Rabbiin girdoo Rabbiin isarra kaaye, satirii Rabbiin isarra kaaye firraa isaa qajeebo. Rabbiin isa sattaree jiru jechuudha. Akhraja al-Bukhaari. Mee shari'aa tanatti yoo dalayne, heera shari'aa Islaamaa keessatti ilmi namaa bakka hedduu keessatti Quraanaas ummata durii isaa laallu, bilisummaa namni dur qabaachuu tures haa deebinee laallu. Shari'aa keessatti immoo akkamitti gaaf takka Bilaalii fi Abu Dharriitu walitti aare. Xiqqishoo Abu Dharri kun aaree yaa ibna Sawdaa jeen, yaa ibna ummi ibna Sawdaa, haadha isaatii gurraatti yaa ibna Sawdaa jeen, haati gurraattiidha jechuudha. Ji'een yeroo inni wayirratti jee isaan walii aaranii uummata tokko wanni dubbataniiti, osuma dubbataniiti atti aare, ati waan garuu ta'e hin beekne, amma yaadachuu hin dandeenye. Yeroo kana Bilaal kun dhufee Rasuulatti himate sallallahu alaihi wasallam. Yeroo kana naan jee gartee kana naan jee Rasuulatti dhufe Bilaal Abu Dharr. Yeroo ol seenu Rasuulli sallallahu alaihi wasallam fuulatti guuree salaamtaa jalaan deebifne waan takka hin jenneen. Maaliif? Innaka imru'un fiika jaahiliyyaa jeen. Waan jaahiliyyaa gartee dur amantii duraa santu si keessa jiraa jeen. Ayyartahu bi ummi, haadha isaatiin eebeessite jeen. Haadha isaatiin eebeessite, akkamitti haadha isaatiin nama tuyxa? Mirga namaa dhiibe jechuudha. Akkasit jee laa adirii jaabar isaa tuggaa himu ja'a. Salaamtaa na jalaa jeef hin jenneen beeku, akkasittiin fiigaa dhufee Bilaal araarfadhee jee. Hanqas takkatti bilisummaan mirgi namaa eegamuu ture. Mirgi namaa eegamuu ture gaafa duraa keessatti. Abu Bakr Siddiq gaaf takka Bilaalii fi Suhaylii fi maaltu taa'u jira. Yeroo taa'u jiran isaantu Abu Sufyaan irra dabarraan dubbatan, sayfii Rabbii kanarraa uumaan fuune jedhanii haasawan. Jennaan isin sheeka Qureeshii keessa beekamaa gosa isaa beekamaatiin akkana jettanii jedhanii islaamanii inni gaafasanii. Ji'eeti yeroo dhufu Abu Bakr kun isaaniin akkas jee dubbatee dhufee Rasuulatti hime sallallahu alaihi wasallam. La'allaka aghdabtahum jeen Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Yaaboo isaan aarsiteen se'aa jeen. Mumkin aarsuun dhabdu jeen. Akkasit dhufee dhiifama gaafate. Jara jechuun. Dhiifama boo isinittiin balleesse jeeni. Amantii Islaamaa warri tuttuytu. Amantiin Islaamaa kana mirga eeguu turte. Mii amantii feete fidi. Tayoo waa namni haqa namaa haati harkaa muramu jettu. Haqa namaa Rabbiin siif hin araaramu hanqabbichaa kan tutti. Mee ilaala, amantiin biraa akkana jettu ni jirti. Amantiin biraa tana mee ilaala, isin hedduu keessatti amantii teessan tana tuffatina. Warri Islaamaa kun amantii fi tana mee keessatti ilaala. Haqa namaa tokko yoo irraa fuute Rabbiin siin araaramu haqa sana hanqabbichaa deebiftu. Mee kuni bilisummaadha moo bilisummaadhaa miti? Hayni namaa tiifame moo tiifamne? Tiifame jechuun. Heera shari'aa keessatti namni tokko akkanumatti kee hidhanii akka ustaazota keenya baaxilatti hidhaman kana hin jirtu shari'aa keessatti. Mirga namaa eegi shari'aan. Namni tokko ragaan nama afur sirra ragaa bahu malee, ragaa qabaattu malee abaluu kana jette nama hidhuun hin jirtu. Tun amantii Islaamaati jechuudha. Nuti amantiin teenya haqa namaa hunda eegdi. Amantii kiristaanaa amantuma abbaa fedhee tokko sitti hin dhiiftu. Amala bareedaa hojii jiraadhu siin jetti. Nama hundaa'u jechuudha. Maaliif akkana bilisummaan amantii teenya keessa jirtu tunii fi bilisummaan amma afaaniin haasa'an tun adda? Amantii teenya keessa ta jirtu mirga nama hundaa eegdi. Dubartiin mirgisii ni eegamti. Meeboo amantii Islaamaa keessatti dubartiin mirgisii tuqamaa jiraa jedhan. Mee amantii Islaamaa keessatti amantii dubbii ajaa'ibaati. Akkana qabdi jechuudha. Mee ustaaza kottaa dhuftanii, alaikum salaam wa rahmatullah. Seenaa mee isiniin afeera. Takkanaati natti ergaa. Dubartiinis gaafa duraa maal turte? Amantii dura awwaalu turan. Isii jirtu firraa awwaalu turan mushrikni jechuudha. Ilaa arraamee amantii tan biratti dubartiin kabajaa qabdi. Amantii Islaamaati. Yoo dhugaan deebite kabaja qabdi. Yoo heerumte mirga qabdi. Yoo jaarsi irraa du'e waan ni dhaalti. Abbaan isii yoo du'e qabeenya akka dhiirti dhaaltutti isiin dhaalti. Obboleeyyan dhiiraatii fi isiin waan dhiirti takka harkattu isiin haa Lama dubartiin lama haa harkattu malee qooda qabdi jechuudha. Waa hunda keessa qooda qabdi. Kabaja qabdi. Bakka hunda keessatti. Amantiin Islaamaa ijoollees ni kabajji. Nama jaarsaa manguddoos ni kabajji. Bilisummaa jira jechuudha. Rasuul sallallahu alaihi wasallam maal jedha? Namni guddaa keenya hin kabajne nurraa hin taane hin jiru. Namni xiqqaa keenya hin kabajne nurraa hin taane wii. Laal laal laal. Mucaan xiqqaanis jaarsa guddaa san kabaja. Jaarsi guddaanis mucaa xiqqaa kana kabaja. Mee amantii Islaamaa tana laala. Namni kana wal kabajeeti mirgaa jira jechuudha. Garuu nuutu itti dalagutti hin jirre. Hoggaa laaltan ammaan tana namni bilisummaa tanaaf kana keessatti wanni dhabne nuutu amantii san itti dalagutti hin jirre. Silaa nuti dalayne namni amantiin akkana wal kabajji hayni namaatis mirga qaba guddaa dura dursan akkana jechuudha. Obboleen keenya bilisummaan namni gabrummaan takka qofaa jira. Gabrummaa Rabbii qofaatu jira jechuudha. Isliminnaan namni gabrummaan qabu isliminnaa keessatti ka gabbaruu qabu Rabbii isaa qofa jechuudha. Maaliif namni immoo Rabbi gabbaruu dide waan biraatiin gabbarama. Akkanaa beekamaa. Gabbaruun ka gabbaruu haqa godhatan gabrummaanis kan gartee gabbaruu haqa qabu Rabbi qofa. Ka biraan jiru jechuudha. Isliminnaan tun haraam gootee jirti waa hunda wasanaa nama ba'u diinittis lubbuttis aqlittis sammuttis jechuudha. Naamusattis qabeenyattis ilmi namaa hundi bilisummaan akka jiraatu akka namni bilisummaa wajji dalagatee wajji jiraatuuf akkana goote. Akka dur gartee namni humna qabu ka humna hin qabne irraa nyaata. Jabaan laafarraa nyaata. Humnaan fudhata jechuudha gaafa dura akkas turan amantii dura. Eega amantiin dhuftee amantiin Islaamaa hunda wal qixxeessite. Namuu mirga qabaateeti mirgisaa eegamee jiraataa. Amantiin isliminnaa keessatti bilisummaan baanan akkana jechuudha. Namni mirga hirkatee jiraatudha. Yoo biyya deebine hoo? Waa'ee biyyaatti yoo deebine. Muusaan alayhi salaam seenaa isaa namni hin beekne hin jirtan. Bani Israa'el biyya Masiriitti gaafa eenyu dura gale? Yuusuf alayhi salaam. Yuusuf gaafa dura gartee Aziiza Misraa tahee gaafa gartee eelatti obboleeyyan darbanii achirraa baasanii gurguratanii achirraa biyya Masriitti galee gabra tahee achumaan tahee gaa Zuleekaan achumaan feetee ifuma akkana jedhanii gaa badii kijibarra kaayanii hidhame. Bara hedduu hidhame hidhaarraa bee jechuu isaa durachi gale jechuu barbaadeeti. Eegas obboleeyyan isaa Yaaqoob fi ilmaan obboleeyyan isaa hundinuu galan. Yeroo kana achi turanii Bani Israa'el tun Masrii tana keessa wal hortimee ajaa'ibaan isinii hima. Yeroo biyya tana keessa wal hortu illaa namni biyya namaa yoo jiraate gabra ta'a. Dubbiin tunaa isinii galtu. Namni yoo biyya fiitirraa biyya namaa dhaqe gabrummaa malee bilisummaa hin qabu. Gabrummaa malee bilisummaa hin qabu. Beekumsa feete qabaadhu. Hanqa feete qabaadhu biyya namaatti bilisummaa hin qabaan ni kijiba. Warra biyyaatiin wal qixaa jechuun keessoba. Hin jirtu wanni akkasii. Bani Israa'el tuni yeroo Nabi Muusaa kana keessatti duratti jechuudha gabroomu turte. Itti hanqinni ergamuttis gabroomu turte. Bani Israa'el qooshaa daayisisuu, waa hunda goosisuu, qoraan guursisuu, achi godhuu. San bira kuteeti Firaa'oona maal isaan godhu ture? Namni biyya namaa keessatti ni hidhamaas ni ajjeefamaas. Biyya fi keessatti hidhamu kun gaafa hobaati. Biyya namaa keessatti hin ji'an. Yeroo gartee hidhamu kana maal godhu egeree Firaa'oona kun kohaanni tokko ilmoo mootummaa ta'e tana balleessituu dhalata jennaan mootummaa sirraa fudhattuu dhalata hayyee hin jenneen here. Akkasitti amata takka jeesuu eegale ilmoo. Amata takka ni qaqqala. Ilmaan hunda dirqamaan ilmuu matee sirraa fuudhee dhiira ta dhalattu hunda ni qaqqala amatatti. Amata tokko ni dhiisa. Amata gartee inni nama qaqqalu kana dhalate Muusaan. Ammoo obboleessi isaa Haaroon amata inni nama dhiisu san dhalate. Tana seenaa tana himuufii miti. Maayyiin himuu deema. Wanni inni himuu deemu Rabbii Nabi Muusaan akkam jeen aboo namni biyya namaa jiru gabra ta'a. Laal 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 biyya namaa keessatti bilisummaan harkatanii namni biyya namaa jiru ni gabrooma. Ka'ii kara biyya teetii deemi jeen ummata. Akkasitti ummata fuudhee biyya namaatirraa baafatee Masriirraa deemee baharatti dhufe gaa seenaa ni beektanii akkasi bahara dha'e jechuudhaan ka Fir'aawna isaan duwwa jiru waraanni Fir'aawna. Bahara hoggaa dhoo baharri iddaan banamee fi Muusaan Nabi Muusaa fi uummanni isaan deemanii dabran jechuun Fir'aawun achitti halaakame. Kana wanni hin je'eef namni biyya namaa jiru bilisummaa hin qabu. Gabrummaa malee jechuun. Ammoo nama biyya fi keessa gabroomu kana gaa isiniif beeka. Ka biyya fi keessa gabroomu isiniitu beeka. Baarakallahu fiikum. Gabrummaan biyya namaa akkasi. Amantii Islaamaa keessatti wanni jiru namni mirga harkatee bilisummaan amantii Islaamaa keessatti tana. Mirga harkattee hayni keessii eegamee qabeenyi keessii eegamee qadachiin tee sirraa hin tuqamne, ka manni kee sirraa hin tuqamne, ka ooyiruun tee hin tuqamne, ka dukkaanni kee hin tuqamne, wanni ati qabdu kan tuqamne fedhii teetiin gurgurattee feetu dhiifattee mirga harkattee biyya tee keessa nagayaan jiraachuun bilisummaan tana. Kan ati gaggodhattuu fee gabbaruu qabdu Rabbii Khaaliqa qofa. Tanaaf Rabbii wamaa khalaqtul jinna wal insa illaa liya'buduun dhumte dubbiin. Horriyya jechuun akkana turte jechuu. Obboleen keenya bilisummaan barbaadaa yoo jette bilisummaan amantii keessa jirtu tana. Bilisummaan amantii keessa jirtu tana. Wallaahi shari'aan Islaamaa ollaa keetillee kabajuu si fedhe bilisu ollaa kee yoo qabaatte halkan ati immaan tana fedhu quraana hun dubbanta warra sirbaa ta'us dubbante yoo ta'e Islaama eega ta'e ni dhoorkiti. Adaa ol godhuu mirga eeydi jechuu kunni rafaa kunni ta'a mitire akkana mirga walii eeguu turte bilisummaan. Amantii Islaamaa keessatti kana namni mirgi isaa ni eegama ollaan mirga isaa eegama. Rahimni mirga isaatii eegamaa ni maxxanfama. Haadha abbaan mirga isaanii eegamaa ni kabajaman. Eega guddataniis haadha abbaanis kabaja qaban. Haadha abbaanis kabaja qaban amantii Islaamaa keessatti. Namuu ilmoonis kabaja qabdi. Ollaanis kabaja qaba. Kiristaanni ollaa keetiilleen kabaja qaba. Tanaaf Islaamni haqa sadii namarraa qaba. Islaama haqa sadii namarraa qabu jira. Tokko haqa lamaatii jira. Sheekh Jamaal keenya kottaa seenaan jee bari isinumaan eegu jira. Tokko haqa lamaa jira, tokko haqa sadii jira. Ollaan haqa sadii ollaa Islaamaa ka fira keetii laallalla. Firaasi, ollaasi, Islaamaasi haqa sadii sirraa qaba. Ollaan haqa lamaa ollaa Islaamaati. Gosa biraati inni. Islaama garuu haqa ollummaatii fi haqa Islaminaa sirraa qaba. Ollaan haqa tokko namarraa qabu ollaa kiristaanaati. Fedhu waaqeeffataa ta'a, fedhu kiristaana ta'a. Haqa tokko qofa sirraa qaba jechuudha. Akkasii hayni akkana jechuun mirgi kanatti eegameeti kiristaanaafillee eegamee shari'aan akka jettu. Maal jetti shari'aan? Waan bareedduu takka yoonii fi bitatte imma ollaa kee ni kannitaaf. Maaliif garsiisuu qabda jan? Haqa walii eeguuf, haqa ollaa eeguudhaaf. Hattaa manallee hoggaa jaarattu irra ol dheereessitee qilleensarraan cufinii jetti shari'aan. Irra ol kuchiiftee mirga isaa eegi jechuudha. Akkana dubbiin isinii galtee obboleen keenya eessuma jirti har'a bilisummaan? Bilisummaas waan agarre nama bilisummaan deemullee hin agarre. Namootu kanuma korsii barbaadu malee kanuma aangoo barbaadu malee wallaahi waan agarre rabbi rahmata nu haa godhu. Bilisummaan silaa tana namni yoonii fi bilisummaan yaada jee lammii fiitiif haqa yaaduudha. Haqa lammii irraa saamame deebisuu yaaduudha. Ifii wal nyaachuu osoo hin taane bilisummaan baanaan akkana. Ifii dura sanama ifiifuu mirga waliin eeyneetu bilisummaa namaa fidaa boo. Mirgi waliin eegamne yeroon dubbadhu mirgi kiyya eegamuu qaba. Yeroo ati dubbattu mirgi kee eegamuu qaba. Yaanni kee fudhatamuu qaba. Sirraa bahuu qaba. Hay Allah nama dhibdi boo dubbiin. Obboleen keenya mirgummaan bilisummaan tanaati amantii teenya keessatti huquuqa gartee hurriyyummaan waan akkanaati. Waan kana haa itti dalagannu mirga walii haa eeynu akka waliin tuyne jechuu. Arra yeroo laalle waan gartee ummanni Islaamaa amantiin teessan akkana jedhanii kijiba haasawan kanas akkan fudhanne mirga walii haa eeynuun isiniin ja'aati. Akkasi dheereesseetiin jira. Fixraa Islaamaa warri Isliminnaa irra dhalattan inna diina indallaa al-Islaam. Amantiin Islaamaa Rabbi biratti diini, ta Rabbiin nuu jaalatees diini, akkasi. Mirga walii eegaa, amantii Islaamaa keessa mirgi jiru kana, diin feetes qabachuu mirga qabda, Akhiratti waan si eeggatus ni beeyta. Akkas itti diin beekamaan Rabbi bira diin Islaamaati. Tana waliin dhabdanii namni yaada qabu yoo jiraate asirratti kaseeneetiin dubbadha jiru osoo jiraate yoo jiraate. Yaadaan qaba jiru. Hanqareefu namni yaadaan qaba jiru hedduu ture amma isa qotan. Jazaakumullahu khayran. ورضيت لكم الإسلام دينا الرامفتنا إسي ور إسلاما. لا دبرتي متي دير الرقيا لكم. ورديت لكم الإسلام عن الرامفتنا. ربين دين إسلاما إسني جالد دجي دين براتك إسني جالد خجين جرو دين إسلاما تي دون دروان السخيجرة. شيخ جمال يادا قباتن كوتا سنة أسرقا بارك الله فيكم يادن دبدني غوتا. Amantiin diin Islaamaa diin duraa shaaree jira. Wanni Haile Sillaasee irran dalaytu, wanni Dargii irran dalaytu, tana beekaa. Diin duraa shaaramee jira. Baarakallahu fiikum. ألا يعلم من خلق وهو اللطيف الخبير. ربين المنا ما خنا يساء أمامي أكن بلسما فلوسني بيغامي أكن مرجع فلوسني بيغامي تنافنا مو مرجع خنيف لا بربي خنا قرتني مرجع كهنيف. لا يأتيه الباطل من بين يديه ولا من خلفه تنزيل من حميد. Dubartiin mirga ni qabdi hin jenne dubartiin mirga qabdu mirga qabdi an dubartiin mirga qabdu hin jenne mirga 100% qabdi asirratti ol baatee dubbachuuf jenne haa. Salaamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Wa alaikum salaam wa rahmatullahi wa barakatuh. Wa alaikum salaam dhageysa. Baga nagaan dhuftan akkami? Baga nu eedan alhamdulillah akkam sheekh? Nagaa. Nagaa galata rabbiiti waan gaarii jirtanii. Eeme yaada rakkannaa waan kanarraa irraa isinis waan rabbi isinii laaffise. Wallahi egaa waan gaarii jirtanii maashaallah rabbi isinirraa jaalatu. Yaani egaa bilisummaa irraa haasawaa jirtan fakkaatanii. Bilisummaadha. Wallahi egaa bilisummaa rabbi subhaanahu wa ta'ala karaa itti dhuftuun isimaa beekaa nuuf haa kennu namuutu bilisummaa afaaniin numa jaa. Karaa amantii Islaamaa kana keessatti waan si mul'atu. Waan isiin amantiin Islaamaa kana keessatti taate. Bar yeroo hedduu bilisummaa jenna yaani harka rabbii jirti ammoo ta rabbii dhiifnee teenya godhaanii jirra rabbiin subhaanahu wa ta'ala na karadhaa anaa qeebala ta rabbii dhiiftee ta inni sirraa kaaye ta inni sirraa barbaadu nuti godhaa jirra dura. Gartee tana dubbiin beeyta yaani bilisummaa jechuun sa ni barbaanna gartee ambiyoonni rabbiitu waan ni dhufaniif ummatuma kana gartee gabbartii gartee isaan sanama gabbarinaa gabbartii rabbiititti fidan bilisummaaf dhufan gartee rabbiin subhaanahu wa ta'ala yaani nabiyullaahi Muusaa fi Fir'aawna qissaa isaa nama hundaan beeka abbatta bani Israa'iila gartee bilisummaa jalaa baasuu dhufe nabiyyiin keenya Muhammad sallallahu alaihi wasallam yaani yeroo Qurayshiin akkasitti azaa waa meeqa gootee bahee Madiinaa dhaqee hin teenye deebi'eeti gartee gabbartii isaanii san gartee amantii Islaamaa tarbiin tiyaamu tanatti godhee ummata hundaafuu hurriyyaa kana gartee rabbiin subhaanahu wa ta'ala dachiin tun tan rabbiiti gartee rabbiin subhaanahu wa ta'ala. Wal-aaqibatu lilmuttaqiina, nama fedhe Rabbiin subhaanahu wa ta'ala dhaalchisa. Ammoo ati gartee lafa tanarratti Rabbiin subhaanahu wa ta'ala waan si fide san godhaa jirtaa dura gartee bilisummaa qofa osoo hin jiin Rabbiin subhaanahu wa ta'ala gabbartii isaa wamaa khalaqtul jinna wal insa illaa liya'buduun akkuma ati jette gartee silaa Rabbiin subhaanahu wa ta'ala osoo fedhe gartee law aradnaa an nattakhiza gartee waan taphaa meeshaa taphaa silaa kan godhachuu feenu taate lattakhaznaa min ladunnaa jaa Rabbiin subhaanahu wa ta'ala if biraa godhannaa gartee jaa Rabbiin subhaanahu wa ta'ala. Ammoo haqiiqatan nama islaamaa taanee amantii islaamaa teenya hordofa. Sah amantiin teenya gartee matummaan siituu bilisummaa waanummaan isiif dhuftee mirga namaa dhiisiitii mirga bilisummaa gartee horii beeyladaa lafaa mukaa dachii qilleensaa ollaa cufa akkuma teette tana cufa eeydi. San yoo kitaaba kanatti deebine inna diina indala islaam akkuma teette amantiin dhugaa amantiin ni jirti amantiin baaxilaa miliyoona takka amantii tana yoo dhiife kan hordofnu taate wallaahi haqiiqatan gartee yuurisu min ibaadihi saalihuun akkuma jedhe booddeen tan Rabbiin warra Rabbi gabbaruutiin warra qulqulleessuuti Rabbiin nama fedhe dhaalchisa gartee akkuma ambiyootaa tumsetti Rabbiin subhaanahu wa ta'ala haqiiqatan wallaahi nuu tumsa. Deebi'a gama Rabbii haa deebinuu hin jaan gartee amantii teenyatti haas deebinuu gartee waan biraa hordofuu ta Rabbii itti dhiisa Rabbiin ni qeebala amantii teenya hordofnuu hin jaan gaa tanumaa jabdu fakkeenyaaf amma. Shabakaati network ni deebi'anii obboleen keenya akkuma dubbatame dhageessan amantii islaamaa keessatti beeyladaanuu bilisummaa qabdii jedhan. Beeyladaanuu bilisummaa qabdii jedhan. Akkamitti bilisummaa qabdii beeyladaan? Dubartiin takka warra badii dalagu saggaalummaa dalagurraa bani Israa'el irraa osoo karaa deemtuuti eela tokko dhufte isii dheebottee jirtu jechuudha. Isii dheebottee jirtu yeroo kana bishaan si gabbuutee dhuyde kana hoggaa ol baatu saree horofaa irraa abdu garte. Yeroo saree horofaa irraa abdu gartu kana akkuma kiyya dheebotee jiraa miti jettee gabbuutee kophee ofirraa baaftee kophee saniin bishaan itti waraabdee saree sana obaaftee Rabbiin isiif araarame. Akkasin Rabbiin isiif araarame. Ta lamadaa dubartiin lamadaa adurree yookaan bashoo nyaata dhorkitee hiiteeti hamma isiin duututti ajjeefte sababaa saniin ibidda seente. Beeyladaa tanaas shari'aan islaamaa keessatti beeyladaanu mirga qabdi. Nyaachisuun dirqama sirratti jiru. Dubartiin takka gaaf takka osoo deemtuuti gaala siitiin osoo deemattu Rasuulli Rabbi sallallahu alaihi wasallam itti dhufee gaala sii kana abaarte. Yeroo isiin abaartu waan irraa qabdu irraa fudhadhuuti isiin abaaramtuudha dhiisii deemii jeen jechuudha. Akkanatti beeyladaan haqa guddaa qabaachuu turte shari'aa islaamaa keessatti. Isii nyaachisuudhaan, isii obaasuudhaan, waan isiin feetuun bira dhaabbachuudhaan beeyladaanuu mirga qabdi jechuudha. Amantii islaamaa keessatti nama dhiisi. Akkana baarakallahu fiikum. Baarakallahu fiikum. Ustaazni keenya Abu Mu'aaz waan gaarii irra dubbatanii Muusaa Nabi Muusaan alayhi salaam gaafa Fir'aawnatti dhufu an abbatte bani Israa'el hay akka jirutti bani Israa'el gabroonfatte ijeen kaanidhatti fixuun ilmaan isaanii jeesuudhaan jaartii isaanii booji'uudhaan waa hedduu irraa fudhatuun qabeenya isaanii saamuudhaan akkanattuu atuu uummata gabroonfatteeti ana nama tokkicha kana ajjeesisan natti dubbattaa jeen jechuun akkas amantiin islaamaa gabrummaa dhorkitee jirti. Mirga qabda masjidattis waan feete dubbachuu diinartti dabarsuus. Ijoolleen baale yaada qabaan se'a. Khair inshallah. Assalamu alaikum. Shabaqa moo'ifiif kuti. Khayrumaaf yaa. Akkanaati wanni mirga hin qabne hin jiru amantii islaamaa keessatti mirgi namaa eegamuu qaba. Mirgi namaa eegamuu qaba. Shari'aan teenya tana mirga ifii mirga walii haa eenu. Nuti wanni bilisummaa itti dhabne hoo maalii jechuun keen oolu. Bilisummaa wanni itti didamte maali yoo jette namni dura mirga walii eeguun nurra barbaachisaadha. Mirga rabbii eegu jirra. Mirga walii eegu jirra. Ikha waan rabbi itti nu ajaje kana dalagu jirra moo ittiin jirru haa laallu. Ifiifoo wal arrabsaa jirra moo tokkummaa jabeessaa jirra moo Rabbiin Nabi Muhammadii fi uummata isaatii maal jeen? Sallallahu alaihi wasallam ridwaanullahi alaihim jamii'an walin dhabinaadhaa jeen. Walin dhabinaadhaa jeen. Namni wal dhabe humna dhaba. Namni oggaa wal mormii eegale oggaa wal dhabe humnaas ni dhaba. Ni laaffata xilaanni si injifataa jechuudha. Okay, ni ciccita jechaa jirtanii hayyee nutu xumura irraan geenyee jirra. Bilisummaa sammuutii fi bilisummaa dhugaa rabbi nuuf haa fidu. Rabbiin imaama gartee ka biyya bulchu kakka hasmat najjaashiidha biyya teenya bulchuu ture isa rabbi nu haa fidu. Mootii akkasii rabbi nu haa fidu. Kanam tokko isa biratti hin miidhamne. Ka qabeenyi kee hin tuqamne. Ka manni kee hin tuqamne. Kan ooyiruun tee hin tuqamne. Kan ati ilmoo teetiin ati mataan kee hin tuqamne bilisummaa qabaattee kan jiraattu. Kan amantii tee geggeeffattu. Mootii akkasii rabbi nu haa fidu. Mootii haqaa ka haqaan biyya bulchu. Warra bilisummaaf horiina jedhu kanaas rabbiin karaa irratti isaan haa deebisu. Tokko rabbi isaan haa godhu. Rabbi tokko isaan haa godhu. Afaaniin dubbachuun namni yoo waliin dhageenye faayidaa hin qabu. Namni yoo waliin dhageenye mirga walii yoo hin eeyine yoo naamusa walii tuqaadhaa wal xiqqeessaadhaa wal duwwaa wal maqaa wal balleessaadhaa. Shari'aan akkanatti hin dalaytu. Shari'aa keessa nuti wanni kanaan jirtu maqaan walii eegamuu qaba. Mirgi namaa eegamuu qaba. Qabeenyi namaa eegamuu qaba. Waan hundinuu eegamuu qaba. Yaa Rabbi mootii haqaa nuuf fidi. Yaa Rabbi mootii haqaa nuuf fidi. Yaa Rabbi mootii haqaa nuuf fidi. Yaa Allah yaa Kariim mootii haqaa ka biyyaan biyya nagayaan gartee akka mootii Ahmad Najjaashi Asmat Ashamat Najjaashiidhaa san gartee akkasii sani biyya bulchu rabbi nu haa fidu. Rabbiin bilisummaa dhugaa rabbi nuuf haa kennu. Bilisummaa dhugaa rabbi nuuf haa kennu. Bilisummaa dhugaa rabbi nuuf haa kennu. Ta kijibaa osoo hin taanetti ta dhugaa rabbi nu haa kennu. Rabbi nu haa qajeelchu. Karaa haqaa irratti nu haa deebisu. Egaa هذا والله تعالى أعلم، صلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين.